malee. Dhiqoo mijatu amma silaa rabbuman nutti fuudhe Oromoon tun warruma jandaati warruma waa dhalu kana waa dhaluun dadhabnu beektaa Oromoon tun rakkoos dhaltiif nagaas dhalti siigale waa baay'ee dhalla siigala. Dubai kanatti waa warri dhalee waa nama tokkoof lama amti jankaa warri ulfaa'e hoggaan dhaqamu. Ni beektaa kaa namni walumatti qabamee walitti qabee nama cafaallaqa malee namni kaayoo qabuu fi namni of jijjiiruu barbaade namni waan biyyaa ba'eef beeku ammallee namni biyyi namaa tun horoo naan taatu itti faayidee gala jedhee of beeku beektaani dalagata. Ayyee. Kun ammoo kan baqqaan jiraa miti laayivi bahararra zooruu iddoo bashannanaa tokko tokko dhaquu cidha namaa waan garagaraatitti yeroo fi gubuu hedduudha. Haa ta'u malee akkasumatti namni dalagatus hedduudha beekadhu. Okay. Ati hangam takka waan raabeeta waa'ee amma isaanii kanaa siin dawwalanii wajjinaa soitu hin dawwaltuu fi quban qabdu ati. Kanama tokkotti isin tuni wanni Wallahi kabaala keenya jirti. dawwaleen beeku dhaggeeffadhu ibsa. Ittis dawwaleen beeku wajjin haasa'een beeku ani dalagaa koo malee namni hundi na beeka. Namni dalagaa koo malee bakka tokkotti hin argamu. Hin argamtee yoo jedhan naa dubbatu warri Dubaay. Ani bakka tokkotti hin mul'adhu. Siigalee bakka dalagaa koo qofatti na agarta. Siigalee miti. Okay. Waan kanarraa waan quba qabdu jechuudha. Ani waan kanarraa waan quba qabus hin qabu. An nama ilma namaas miidhuu barbaadus miti. Siigalee an har'as taanaan borus taanaan mucayyoo tana miidhus hin barbaadu. Ofiifis miidhamuu hin barbaadu. Sabni kiyyas akkanatti aarus hin barbaadu. Siigalee. Mucayyoon siluma aqlii qabaattee ana bira gatteessee dalagattee faayidoyti ture. Siigalee. Hin taane sun hunduu hin taane eegana biraallee baate silaa jechuudha. Gadi jettee dalagattee ofirraa jijjiirtee jetti. Siigalee. Kana hundaa hin taane. Siigalee. Eegan taane an ammaas mucayyoo tana rakkisuu hin barbaadu ofiifis rakkachuu hin barbaadu waan ta'eef haasaa guutuu kaleessa galgala jechuudha. Kan mucayyoon tun waan akkanaa gooteerti waan akkanaa taateerti jedhee dhufee sirriitti ergixanyaa ta'ee haasaa turellee ijoollee keessan. Siigalee namichoon silkii deebee bani aadam. Amma ummata warra koominti wajjiniin haasa'ama waan ofitti haasa'aruun na fakkaatee bara. Haasee rakkoon qabdu si dhagaa uummanni illee si dhagaa ani si dhagaa rakkoon hin jiru. Wal dhageenyaa. Kanaafiyyuu Hundi keessanuu koppiliinki godhaa sheer godhaa faamilii hundi keessanuu koppiliinki sheer godhaa hundi keessanuu dhageessanii warra zila jirtan hundi keessan laayik sheer koppiliinki godhaa. Wal biraan gahaa Dr. Imnaanis nuuf fida. Dubbiin guddattee fardatti hin fe'an dhaggeeffadhu. Ani ammas taanaan mucayyoon dhuguma. Akkuma kaleessa galgala mana kan keetitti ergixanyaa ta'anii Dooktor Ifnaanillee siigalee mucayyoon tun rakkina kanaa keessa jirti fuudhu deemtii maadirashoo akkuma jedhan kana dubbichi kun dhugaa taanaan an mucayyoo tana takkaanillee dhaqeessiillee bilookuu hin barbaadu. Lingarik siigalee guyyaa 28 qabdi kaansileeshinii isii ammas nan kennaafi. Dandeesse xalaba galte dadhabdee dhiiste waan guyyaa kana keessatti maqaa kiyyarraa hin jijjiirattu taanaan sana boodan bilookaa jechuudha. Siigalee garuu guyyaa 30 nan kenna. Fakkeenyaaf bilooktee achi keessa jiraachuu hin dandeessu siin. Jechuun yoo anamma fakkeenyaaf gizeen ka'u nan kana sala akka isiin yoon barbaadde xalaba galuu dandeessutti. Siigalee. Talabaa galuu ni dandeessi isiin ammoo odoo xixiqqii oduma Dubaay jirtu talabaa galuu ni kaansileeshinii kenneefi yoo mucayyoon tun dogoggora kanallee qabaattee of barte deemtee xalaba galtee aramni irraa dalaganii isiin nama dalagatu yoo taate dalagachuu ni dandeessi. Carraa qabdii jechuu siigalee. Okay.
yoonii fi guyyaa kana keessatti hin jijjiiranne ta'u taate in bilookaanii jechuu yoon bilooke ammootiyyuu iqaamaan isii dalagamuu hin danda'u yaani kalli walli mataate akka rabbisii godhe taatii jechuudha sii galee maaliif isaan booda ofirratti dhiisuu seerri nan dhiisu nama biraa irratti nakkalachuu hin dandeessu. hin dandeessisiin jedhe yoo nan kaansileeshinii kenneef Meeqa gaafatan fudhachuudhaaf nama biraa irratti. akkam yoo araba galte yoo xalaba galte leeshin kafaltiree xalaba galaarti biiroo dhayxee kaansileeshinii kana qabattee maafuu zammaanu kaansileeshiniidhaan kontiraata galchuu dandeessi. Yoo micayyoon tun aqlii yoo sammuu fi tikka deebituu ta'uu taate micayyoon garuu maal akka isheen taate hin beeku. Okay. Nama isii wal. Maaliif jedhe ibsa ila na dhaggeeffadhu ibsa. Tokkoffaa maqaa kiyyaan baararra zooruu hin qabdu. Si galee? Amma baarri kun akkaan dhageetti sirraa illee akkaan dhageetti baarri kun karakkataan dhaqu malee ka namni nagaa dhaquu miti jette rakkadheetiin dhaqee jette baara ka gartee namni fira hin qabne namni nama hin qabne rakkataan waan nyaatu hin qabne waan dhugu hin qabne maaliif jireenya kiyyaa filadheetiin waan hin aanama hin qabne fira hin qabne dhaqee jette amma isiin. Na dhaggeeffadhu ila aqlii dhabuu malee jechuun eenyulleen ka firaan jiraatu hin jiru biyya namaa keessaa ibsa ni beekta biyya namaa ila biyya namaa kana qabri illee yoo buute jechuun amala keetiin kaata biyya namaa kana keessatti illee dalagaa keetiin jiraattaa beekadhu. Si galee mucayyoon tun hamma nageessi humna qabdi harka qabdi luka qabdi si galee nama dalagachuu danda'u. Obboleeyyan kan kee ijoolleen dubaraa ka cinqamanii rakkatanii waan meeqa ta'anii biyya namaa kana keessa dabarsaa hundi isaanii jechuun rakkataniiti dabarsaa jiru malee itti tolee manni namaa kun itti tolee jireenyi hundi itti mijaa'ee miti sii galee. Rakkoo meeqa danda'aniiti ijoolleen biyya namaa keessatti dhiiraa dhalaan biyya namaa keessatti kaayyoof dalagatan. Isheen kaayyoo man qabdu. Micayyoon nama dalagatu waan hin tahiniif malee. Si galee akkasitti ilaaluudha qabda. Ammas mucayyoo yoo ka sammuuf itti deebitu ta'u taate carraa qabdii jechuudha. Kaansileeshinii kanaan deemtee xalaba galuu dandeessi. Asiin dura fakkeenyaaf ibsaa sumaaltitti wahii akkanumatti wal agarra. Isheen bira dalagde ji'a lama kan bira dalagde jechuudha. Wal agarreeti wallaahi kakadheen sitti hima. Eenyuffatiyaan tuni. Ani sumaaltitti tanarraa meeshaa wayii fuudhee akkuma carraa barii kafiila arafaatii barii isheen tuni maryamii jetteen namitti sumaalittii tanaan. Aha ati kafiila isheeti mucattiin mataa na nyaatte. Mucayyoon mataa na nyaatteeti jirti. Ani bakka dalagaa kana oolaa waan takka ani waan dalagaa akkasi baay'atu hin qabu akka itti bahetti itti deebi'a. Maal jettee fidde ati biyyaa naan jette. Dalai jedheen fideen jedheen. Amma doktor akkaan dhageetti akkaan isirraa illee dhageetti akkaan adda baafadhetti ulfi miqiyyoo kanaa sobaa hin ulfooyne. Kasooba ta'e maaliif sagalee san hunda bayaan irratti erganii sagalee san isiin maafuuza irratti qabde maafuuzaan sagalee san eenyu maqaan isaa bayaan irratti maaliif iyyuu ergite. Miidiyaa kana maaliif baxaabaxuun barbaachiseere? Soba kan ta'e. Amma maafuuzummaan san matummaan isii eeda maal jette? Mana keetii irrattis mana kiyya irratti maal jechaa turte maafuuzaan san? Nagaa jechaa turte. Sagaleen sani maalii jette maan gaafatin asi maafuuzaa sagaleen san ta maaliiti jette namni waraabee isiidhaan. Sagaleen sana dhaggeeffadha anas jalan turre yeroo san jechuudha. Anas jalan turre booda kan namni waraabee gadhiise argee naa ajaa'ibde maafuuzan maanu. Isiin nama taateef maafuuzan maan tunuu nama taatee ka iciitii micattii tanaa dhoksuu barbaaddu ka dhuftee waan biraa nutti tarsaatu maaliif iyyuu sagalee isii san sheer gochuu maaliif barbaachise? Ishi dubbichi sobaa. Kana dhibeenis